Hello. Maalin godhare mali waa mangodhu dhabe mammal indi boofne hojiidhaan dhaabe. Eessaa fuudhee sitti heerumsiisanii? Dhufanii galmaa'u warra galmaa'an immoo bilbileettiin si waamee ilaaltee filattee fuuta. Ji'a darbe keessa ijoollee durbaa baay'ate dheessitti bilbilaa beeknamaa shamarratu baay'ate ji'a darbe hamma immoo ji'a kana immoo dhiira baay'ate. Maalin godhare waan godhu dhabaatiillee lammataa fi hin ganeetti natti bilbiltu waabee. Maal ishee jalqabaa amma mala qabdu fumaa gadhiifte maleeti. Dhufnaan immoo isin bilbila maal guutatanii anaafis hojiidhaan. Tole amma keessummaan na birara siin bilbila tole. An keessan dhiira moo siifne immoo durba heerumsiifne hin keellaa. Amma nama baay'ee keessummeessaa oollaa galmee maanuu warri hin qabatin baay'eedha. Kan nu galateeffatan ala ta'anii keessa ta'anii yeroo baay'eellee natti barreessu. Ila kana dhufeefi madda laaku. Ofii barbaachan dhufee haadha manaa. Maal jechuudha? Maal umurii kana ammoo maal gootu? Erga amma kana jiraatan immoo maal gootu? Maal isinii gootu amma rifeensa lama biqilchitan yoo na filachaa turtan maal gootu? Inni isheen isinitti heerumuu dhuftu dugda isinii oquu dhufti moo dhuguma abbaa manaa taatanii irra jiraachisuuf. Umuriin koos baay'ee miti. Meeqa? Guddaa wayii sitti fakkaata 40 jedhan. Dhugaadha maal qabdi? Maal qaba? Afaan guuttanii mattu ila 40 meeqa jiraatan dhalli namaa umuriin isaa meeqa? 50. Akka inni jiraachisetti jiraata. 50. 60 yoo baay'ate 80. Walakkaa umurii keessanii jiraatan amma isheen meeqa isinii wajjin jiraattuuf dhufte isin bira? Amma qorannaa ajjeese. Ispoortii isin hojjechiisee dhufti ga'e? Ispoortiin qorraa maal godhaa? Haadha manaan barbaadaan sin jedhe. Ammas immoo waggaa 45 waan tokko amma hamaan dubbachiisuu barbaaddu waan taane dubbachiisuu barbaaddu ammas 45 mini 40 waan hin jenne waan tokko hin jenne waan tokko yaalii masin yaaliin gaggeessine maarre isin yeroo dargaggummaa keessanii gamatti gamanatti utaalaa turtanii sobdanii kolfitu waan gootan qabne keessa waan tokko yeroo amma sini agartaniittu meeqanatti bilbilanaa nama meeqanatti bilbilaa ituun isin boosisanitti tola anaafis eebba yeroo dadhabina isaaniitti qaqqabe rabbis na eebbisa. Siyaa qaqqabu. Garuu hin jiru. Ijoolleen durbaa hin jiran. Durbii yeroo barbaadu immoo jirtu hin dhibe. Ituu jiraate gaarii ture hin jiru. Qorra sanarraa jecha kee amma dugda naquti. Siyaa kutu dugdate. Hin jedhan mana kee dhufee biiroo kee keessa hin jira miti. Naa barbaadi. Eessan isin barbaada? Silaa kan keessan hin heerumsiisaman silaa. Ituu isin dhashitaniitu ta'e, ituu isin dhala godhataniitu ta'e kan keessan heerumsiisuu natti hin cimu. Kan keessan fuusisuu natti hin cimu. Otoon carroo meeqa? Ammas immoo fuudhuuf maal qabdu? Maalin dhabee? Ila qabeenyatti, beekumsatti, bifatti maalin dhabeen siin jira? Kana nyaatti bifa nyaatti dhufte kun ulaagaalee fuudhaatu. Isin galmeessaa yerootti shamarran dhufanitti bilbileessu qaba. Isa dura immoo hin filattu. Amma shamarran bifti ishee diimtuu moo magaala moo gurraattii barbaaddu? Ilaali. Bifti ishee waan barbaadetu. Diimtuu isaa taatu, magaala isaa taatu, gurraattii yoo haa taatu, garuu durba qofaa taatu. Sirris umurii kanaan filatanii hin argamu. Ni argamu. Umurii kanaan filatanii silaa hin argamu. Yaada gaarii. Umurii amma isin 45 isheenis 45 yoo taate yattamu. Otuu isaa gadi ta'ee gaariidha. Garuu haa taatu. 8 darbiin 48. Malee 47 isaa taatu. Gaarii. Waan gaariidha.
Egaa argamtee naani isinii bilbila. Egaa yoo dhabames immoo maal isa kennee isatti dhoowwata. Maqaatti isa tuula tursiise. Ijoollummaatti fiigu seera turbituu dhuftan ta'e akkuma dhaabbatu kun baname dhuftan ta'e argattan ijoollee maal lalilee? Inni lalee yoo xiqqaate dubara 33 Gamtu yoonis injeeqeef dhiifamu. bagana Bagana gaariidha. Odeeffannoo keessan baay'ee isaa alaa dhageen dhufe gaa'ila uumuu jedhanii anis immoo abbaa manaan barbaada. iddoo gaarii ituu dhibameeyyuu ituu abbaan manaan dhibameeyyuu onnoon dhiinuumna hin fidhan. Ati iddoo gaarii Galatoon. Abba tasgabbaataa baasni jedhama. Waati irra bu'e. Qulqulluu kanarra humni bu'aa. Umurii keessanii bituu qaba jalaattanii. Rakkoon hin jiru. Namni gurguddaan akkas ta'uu gaarii miti. Namni rifeensa lama biqilchee immoo akka ijoollee godhatu irraa bareedu. Gaariis immoo miti. Badii miti. Hin teenyaan. Gaaffii keetti deebi. Gaaffii kootti immoo deebi'u. Dhiira akkamii barbaadda magaala moo diimaa moo gurraacha? Magaala diimaa waan jedhu filadhoon. Dhiira haa ta'u nama gorora liqimsee barbaada. Tolee qabeenyaa akkamii nama qabu barbaadati? Qabeenya waan tokko barbaadon isa bira. Isin bira kana dhufiif nama gaarii barbaacha malee qabeenya kan qaban guuttanii baala. Qabeenya hamma nu ga'uun ol hin qaban. An jira. An gorora liqimsee. An qabeenya tokko iyyuu hin barbaadu isa bira. Amma nu ga'u ol hin qaba. Kan gorora liqimse qofaa ta'u. Aja. Anio. Ang dachaa meeqa liqimse dachaa isaas 5 liqimsine? Abba. Gorora taanaan. Gororri isa kana miti. Gororri umurii hin jenne. Umuriin keessan 45 20 taataati. 20 anuma 25. Kan barbaadu nama baay'ee na dursuun barbaada ammanii. Maal hojjettu isinii? Baames baati isiniin bilbilaa isiniin jedheera. Dhaabbata namaa dhaabbata koo keessa dhaabbattanii asii achi anatti hin deebisina. Ana abbaa dhaabbatan isinii sisuu danda'an bilbilee baadhe ulfinaan mana hin diiginaa mee? Mana hin diiginaa anis nan milkaa. Eessa si deeman? Isiniin bilbila Kan hin jedhu. Afachume ishiin maan filattuu ishiin afaan qabdi ishiin dubbachaa jirti mee? Maaf hin dhaggeeffannu? Afachuun siin jedhe. Filachuu na bira dhuftee. Natu filaa. Isheef natu filaa. Deeftee ko. Ati mee? Anas na argitamni? Abbiin koo suma argitu. Qabeenya koo muka. Haadha manaa barbaacha dhuftee ati. Dhugaamoo? Akkuma koo. Waarre. Rifeensi kee baay'ee bareeda. Rifeensi kee? Umurii wajjin. Umurii isaatu deema. Umuriin kee meeqa? 45 wayi. 45 jaha qabachuu fedha. Umurii baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Maal godha? Iddoo. Ilaali mee ija isaa ilaali. An kan hin jedhu maatiin kee goota turanii? Ammas afaan gogsaa oole keessa kana dangaaban jechuudha. Rifeensuma kee ilaalee beeku? Waarre. Ija kee moo? Gosti keenya hundi abaabilee koo, akaakayyuun koo, abaabayyuun koo, abbaan koo, aan. Caallu gudduutti bamuyyuu goota boo. Akkasumatti ilaaleen bareemaniyyuu. Ani kan nadi baay'inu. Maaltu mana kana na seensisee? Anoo miila maaliin na fideen jedhee? Utuun daqiiqaa 5 balbalarra dhaabbadde na seeban. Amma umurii kana akkamitti haadha manaa argannee? Antalo. Maali hafe? Dhiyeesse. Maali? Maali nee kana dira taa'anii? Mana siree mini kun. Mana ciisichaa mee himne takka itti tutaatee dubbatu malee. Yoomni ituma ta'eyyuu yoomni gidduu keessa kan faddaa lama ituma ta'eyyuu. Hin ta'u iyyuu malee. Dhiyeesse. Seera si hayu. Ulfina kee gadhu malee jaasanaati. Akka namni waan biraa dubbatu godhina. Hati nama si wajjin olii galu. Duddoo kudhataati. Jaarsa guddaa ta'a. Umurii inni irraa godhattu iyyuu sammuutti isaa gaarii ta'a. Ijoollee. Umurii isaa ganaadha.
45. 45 nama gurra liqimse isan barbaadu. Maal goota re'aati sodaatti dulloonta. Nama gurra liqimse maal gootati liqimseera maal tokko liqimseera. Shanjaa tokko liqimsee du'a inni gara waalaatti adeemu gara du'aatti. Bineensa isaa kana ilaalme. Maali? Amma kun addeessuun adda fe'an halluu diimee adii diimee addeessuun. Kun amma maali? Duddoo kudhattaan. Durii isaa ijoolleedha. Sitti meera guyyaa sana ittiin bu'ee micaatti. Si gaggeesha mura kanattan. Sitti meena dhabe. Olaantummaa funduu kana keessan. Funduu olaantummaa. Funduu. Wal fudhatee abaarisummaa. Goota maal goota maaliiti? Goota tu ta'e fuudhu kanaan kun abaara maali? Abaarsa maal ture? Abaarsa amantaa qaba. Abaarsa kun dhaabee sambisee qofaan. Waaquma sana jaallatu. Waaqni kun anaansii qabee taa'e. Waaqni jaallatu anaansii qabe. Ana tokkicha kee. Ati umurii kana malee umurii. Geessee taa'e fuudha geessee taa'e. Geessee. 25. Itoo. Ati jabbilee dubbi. Mee filadhu mee dhugaarra dhaabadhu filadhu. Dhugaarra dhaabadhu filadhu eenyu si wayyamu. Anamma laatu anamma ijoollummaa koo nama tumsi fuudhan. Lafa bashannanaatti si geessan. Inni immoo lafa yaatti si geessa. Lafa iddiriitti lafa afooshaatti si geessa. Ani kaafeetti si geessa. Eetti si geessa. Meetti filadhu. Filadhu. Sin keessaa. Tolee gargaara filadhettani. Miyaati. Utuu ana dhamanaa kee ta'e akkamitti na kunuunsita. Lafuma hin deemtu. Akkas deemsi waan dheedee. Duddeetti. Akka qilleettiin si kunuunsaa siin jedhu. Qabeenyi silaa kan keeyu jira. Lakkoofsi jira. Walitti dabalamee beekata. Maatti lakkoofne beeknaa? Waan fe'aa ta'uun. Tokko ta'an. Kalaafiiti waan qabeenyaa rakkate. Miila kana sirqa. Hin buutu sireerra. Yoo afaan aaree yoo dallan faa akkam goota. Ati maaltu aarii fidee? Maaltu dallansuu fide? Jalqabuma isaa aarii keessa maaltu si fidee dabala? Anatoo hin jiru? Anatoo mana jiru? Galaana gammachuu keessa deemuu dhiiftetu aarii maaltu aarii sitti fide? Jiru aarii mana argitu. Torree goroora liqimsuu jechuunis akkasitti. Harree. Miyaatu immoo akkamitti na kunuunsita? Gaaffii gaarii. Gaaffii gaarii amma fuuluma kuulaalteeyyuu akkaataan itti si kunuunsu baruu sitti cimsi. Amma isaanii miila si miicaa xabi sireerra maal godhamu? Ankeenya xabi haala keessa. Dubaay, Ameerikaa olii gaaffii godhan. Wantumti sitti badu hin jiru. Maaliif qabeenyaan si bira jira? Ana bira immoo umurii ijoollummaa yaada jira. Yoon aaree maal goota? Aariin maali? Jechuun aarii jedhamu eessaa jira jechi aarii jedhamu. Kan akka keetii ta'a. Aariin amma tun nan aaratee nama naarsatee mataa koo burrata kan isaanii. Isaanii mataa isaanii ilaalte beekta. Namni aaruu mataa taddaa ta'an. Ani immoo aarii ma jedhamu nagareen. Isaaniin immoo ilaali. Mataa qofa miti. Aaree dillee. Aaree dalaaltee immoo sakkaan tilmaamuu sitti cimu. Kun hojii gootummaati. Ishiin argitee beekteetti. Maaltu? Maalirraa qabdatti ijaarsa naayi? Si baasuu gadi. Mana koo keettee seessa jirti taate. Jaalala nama lamaa gidduu galii. Tasgabbaa'ame. Maal tasgabbaa'u kana umurii isaanii nyaatanii fixanii umurii namaa nyaachuuf utaalu. Xumurtee? Inni amma oduu fitu. Boruu yoo fitu oduu isaa. Jaalalli xumuraa. Mee ati filadhu. Maal filattee filatteetti? Kan sitti inni keessaa filadhu. Sammuu isaanii eeguuf filadhu mee abdii kutatanii jedhati. Jedhi sodaatiin ati waan tokko sin godhan isin sira jiru. Abdii kutachiisin jedhi. Isaan hin Ma? As kennu. Maal? Kan eeggan. Ilaali. Rakkoon qabu. Qabiin dudde maaloo? Hin kufaa jaarsun. Maal amma harkumaan dudde jaarsaa huccuu walii gala? Handargaggeessitu lafa jiru.